Akkam gannuy tagistu hunda keessan akkam jirtu? Ayyee nor baga agaa nufte burteen deemtee irra zalan jirtu nan gashee dheedha beera joollanu. Maalif na gasha maalo eeg? Gannuyee wayin sitti moo barbaade garuu viidiyoo akkanaa hojjattuu fi. Pliis pliis. Viidiyoo naa gaafatama. Abboo rabbis. Nu harkatti kan qabannee jiru nama du'e qabannee irra ganaa isaan waan biraa haasaan jiran bakka sagaltama taanaa kana lafaan geenya dura. Kenna. Masi burtee dubbadhu masi burtee. Natuwaameni bakka hojii jira. Keessan jechuudha. Wanni kaleellee sinitti fi galgalallee sinitti animmoo asii na fuudhi deemni titti an jennaan erga hin gaddaati na diddeemni titti hin jechuun gini qaamaan biraa qaban titti irra. Mi'oota warra biiroo sinii kenne lakkoofsa lama namticha hin baasi jedhee naa dawwale sinii kenneen jira. Hin baasicha jedhee naa dawwale lakkoofsa kiyya eessa fiddeenna hee siraayee na onaan jedhe jimatan jedha silkiin irratti cifata. Eessa nutti hin tola kaleessa? Burtee. Mi akkamitti na qaamani titti tana biraa ba'e? Burtee aggeeffadhu. Burtee aggeeffadhu. Maatiin si hin akka jira baleessite. Maatiin waa'ee mucayyoo teenyaa kan beeku burteedha. Ishiitu mana maadaamitii baasee dalagaa kana galchee. Sababa ishiin itti duute ishiin hin beekti. Gaaziinis duute, makiinaanis duute, dhibamteetis duute burtee hin beekti. Ija yaa obboleettiti. Amma intalli duute hin galchu. Abbiin labsee maaru. Burka qulqullootaa haa ka'e gooftan. Intalli duute hin galchu. Maatiin lama lamaan maatiin micayyoo kana nagaa haa buusu yoo barbaadu maadaamiin teessee haa gaggeessitu boobichaadha. Mana sanii baatee dhaqxee dhugaa jirtu baasuu bichaadha. Burte yoo ati kanan godhin maatiin micayyoo sirraa hin bu'u. Maatiin lamaan wal fixa gara kuta ta'a. Makinaatuun haadha keeti sodoo taate ati yeroo duute haati keetillee hin dhiistu gumaa kee hin baasti. Hin dhiistu. Hin fudhatun. Maatiin si himaa jira akkam gootu? Sitti baasee mana maadaamii jechaa jiran akkam gootu? Muhiitii irratti hin qabannaan bayyasuus. Muhiitii maarra qabdan? Akkam goota burtee? Furmaanni jiru kan? Namni tokko akkamitti waan sadii hin du'a jiran? Ibameetis du'uu danda'a. Gaaziinis irratti dhoo'ee makiinaanis irratti makiinaanis dacha'ee waan kana sadii hin du'uu danda'a namni tokko. Namni tokko hin du'a. Gannat maalo galgala kan naago itti ture akka maatti haasaa kan oolu. Qoye qoye burtee muddiin qabdi qabatini mucaa qabdi afaan irraa cuqqaalu maatiin kee cuqqaala ol cuqqaalaa jiru dubbifadhaa dubbisita burtee muutii godhii asirratti nitti maafanii dubbisitti naaf dubbisu muutii godhaanii muutii godhaanii burtee tiime obboleettii koo akka obbolummaatti. Ammucattii duute irraa akkanuma siniin jedhee dhugaa rabbii waa'ee kenna yaachisaa ture. Maalii fi tokko bakkatti galtuun qabdu lama maatii kee keessaa nama kana booda duutu nama gaddisiisa. Akka ganda keenyaatti osoo intalli biyya kiyyaa tokko muutii irraa hin kaasinii muutii godhii dhaggeeffadhu. Figu muutii godhitti nima. Boru akkanutti nimne nuun hin jenne. Osoo intalli ganda kiyyaa tokko siifantu akkas na godhe jettee maatiin kun lamma walitti deemee namni lama namni sadii du'uu danda'a. Kanaafuu. Anoontina yaachisee nama sichituu du'uudha. Tole maatiin akka jedhaa jiranutti konoo dubbisa kana dubbisa. Ji'a lama dura mucattiin sannaa ibsuun burtee isin ajjeesanaa jedhaa turte jettee natti dhaaddataa turte obboleessa quxisuullee arrabsaa turte achumaan mucattiin keenya badde. Ati sababa kan si godhate namicha sitti dawwale sanadha. Obboleettii koo akkuma galeessi gaafadhe du'a eessaa dhageesse ansiin jennaan namicha wayita imbaasiidha naan jedhee naa dawwale. Imbaasiin gonkumaa pirivaatii namaan dawwalu, waasaappii namaan dawwalu, silkii biirootiin siif dawwalan. Imbaasiin jettanii inamanina. Namni kunii bakka ati isheedhaan wal loltee jirtu waan beekuuf, akka ati fira taate waan beekuuf dallaalaan kun an imbaasiidha jedhee ofii isaatii ishee kana galaafatee sirra ka'aa jira. Wanti sirra kaa'ame kun immoo si qofa miti kan laallatu, maatii lamman laallata. Ati intala dhalaati barbaaddu jimmatti heerumtee hafuu dandeessa barbaaddu iddoo biraatti heerumtee hafuu dandeessa ganda sana hin hafta maatii keerraa hin citta garuu maatii sana gargar baasuu hin dandeessu. Kanaafuu maa inni ree qobboon kee hojii sana gati dhiisiiti poolisiitti dhaqi himadhu. Yoo dhuguma harka keessaa hin qabaanne hojii sitti hafu qabamtee galtus borsawdii dhatta bordoo barbaadde deemuu dandeessa ati intala jabduu xiqqishuudha waan barbaadde waan baay'ee si eeggata.
maati lamman barar ani sitime ugayo ke sankabane jechu wanta na sirati sitime borakanan kan ke sanis sitime asitti sonta sitime kan yo dugu maharka ke sankabane amma embassy bibili amma police bibili kottana fuda malta tan kono akasitta kasitti mucatti takadute maati ko lamma walitti de maatu maati mucatti kanammo sindisan ugasi ma jechu na bramiti obolesi sindisu ana yunatti dawalde na arabsite turte kono ragan silki sagale disi ana fanyo kobaletti to kote koroma to kote sindeta ruga kana baso kandan no si madamin nan basto maren nan basen shorta ti dawale arko ke tenna do haraka ke ni ugan tala bas maati laman nagenya argato et lal ati omanta maati biye tol fitajra obole wala ma juru wala ma on fitajrti biye ti haati ke diye ti ya shorta ti dawale man ma bi wara biro ti fure da kamo qatat ma shofole si biraraka qapita fole si biraraka yalla Kani sinjir tu rasa kema, dan jadi memang tu rasa kema warga terapi nano sana tidur tu je tu. Ramai tiri aku biasa ni. Micayo nanam firani fishi walolle turre akani fishi walolle jiru namni beku micon du te jere kuno akara bilbile natti hime kana vyo nanani amade med uga mico tana bakka jiru him barbanne matin biyet wal fitu jedi ti nama bakka busif anganani debutti namni kun micon tu sibira hojjetu jeri nada mana jaza ta zafa zafa mani Fidi anti kai min danja to ko sitti afo boletti min danja ma sitti afo oya Nam tokko buati Peter ina gasha. Peter? Peter marje dajra ijo menjiru ijo le shakkamani. Okay, dafa. Peter ina gasha. Angela mbo yo kinga shati gafadani. Sifu. Sifan. Oh. Ari kan jeo dubbu. Eh. Yo bilbil ma madami si mi qosara burte tadra bilbil madami na fuda men bil madami si titam bilbil. Bilbil da qafsi sami otan. Location iko fan barbada nama jefte gen tan qarsisan wa rabbi gaafsa u gaal shi baati attese den te arka kennatu internet bo hinde mu balde ho jati sini yoko wa bra amma si asi baate gara bra ho jati mal ko tan gasan me mal ko tan tiji an hinde ma jati shi han hinde ma jati shi amma bar wani gudan shi izi ma ti bar ndu ko bra jira bar ma ti wal fitu fali ti gabar information ara ka badeta nu feti aye matini ejole dalala chi basani bilbile sani wajina ergani turani ejole nakanati biloki na godan jerani nu godan jerani to bilbile ejole lama baka isani wajina kenani yuro matini je matini shi aye kesa sifan erga maka shi fi maka ejole lama ni fi bilbile sani bilbile la chu fi maka na erganijiro mati jolle durbala mani miti jolle durbarti oboleyan lamanjeda ole wala baye ane sana barasin jiraba takka block nagode takka waniti nati biro block nagode ka dadde amma mati ne siko jolle lamani block nagodan bilbila kenya jeda ane block nagodan mati na block nagodani bilbille ga fannani
ergaji alama boda kana sheda amnani ko bilbille ga fannet lokko badanjet biro ila isa sadisi jolati laman obule wallaman worra biro ojino jeta sadi burte himbeeti biro sani himbeeti mali akam beeti nanje